Maqaa gooftaa keenyaa, maqaa Yesus Kiristoosiin, nagaan gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u. Jiraadhaa. Waaqayyoo inni qulqulluun mana qulqullummaa isaa keessa jira. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Yeroo kana sanuudhaa ta'e Waaqayyo haa eebbifamu, haa galateeffamu. Yeroo kana warri onlaayinii irra jirtan dubbii Waaqayyoo yoo gabaabaatti waliin hirmaannee baanaa seenaa. Waaqayyo gooftaan machaa isin haa eebbisu. Har'a dubbii Waaqayyoo kan waliin ilaallu raajii Daaniiel boqonnaa 6:19 kaasnee ni ilaalla. Waaqayyo gaariidha. Kudhan irra deemnee yeroo laallu lakkoofsa 10 irra jechuudha. Daaniiel itti fufee Waaqayyoon kadhachuu isaadha. Lakkoofsuma jalqabaa lakkoofsa 6 irraati yeroo deemnee ilaallullee hinaaffaa Daaniiel irratti ka'ee jedha. Wanti kun hundumti isaanii hiika mataa isaanii danda'ee qabu. Egaanu maal godha? Hinaaffaan horootti ka'es maal godha? Itti fufee yoo kadhates maaltu ta'a? Isa jedhamu immoo sagalee kana keessaa nutti dubbata jechuudha. Mata duree isaas akkas jedhe malee sagalee kana keessa galee gaafa dubbifannu hinaaffaan irratti ka'ee maal godhanii? Hinaaffaa irratti ka'e irratti immoo itti fufee kadhachuusaa maal godhaa? Sagalee kana keessatti nutti dubbata jechuudha. Dubbii Waaqayyoodha. Maqaa gooftaa Yesuusiin dubbicha nan dubbisa akkas jedha. Boqonnaa 6:19 irraati akkas jedha. Ganama akkuma lafti bareen mootichi ka'ee ariitiidhaan gara boolla leencaa dhaqe. Gara boolla leencaa isa Daaniiel keessa turetti yemmuu dhiyaate immoo sagalee yaaddootiin yaa Daaniiel hojjetaa Waaqayyoo isa jiraataa Waaqayyoo kee inni ati ittuma fuftee waaqessitu afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eeraa jedhee guddisee gaafate. Daaniiel immoo deebisee mootichaan yaa mootii bara baraan jiraadhu Waaqayyo koo ergamaa isaa ergee afaan leencotaa cobsiise. Kanaaf isaan ana hin miine. Anoo isa duratti mudaa malee argame. Si durattis yaa mootii dabaa hin hojjenne jedhe. Ooluu isaatiif mootichi baay'ee gammade. Daaniiel boollicha keessaa akka ol baafamuuf abboome. Kana irrattis Daaniiel boollicha keessaa ol baafamee Waaqayyoosa amanatee waan turee fi miidhaan tokkollee isarraa hin argamne. Waaqayyootiif galanni guddaan ta'u. Waan baay'ee namatti toluudha. Sagalee moo'icha qabuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Sagalee kan akka Waaqayyoo ibsaa isaatti qabee jireenya keenyatti dubbatuutii fi walumaan qarannaa Waaqayyoo akkatti dubbatuuf hin qaran. Waaqayyo gaariidha. Dubbii isaa namatti dubbatachuudha. Dubbii Waaqayyoo keessa humna fayyinaatu jira. Dubbii Waaqayyoo keessa humna hiikamaatu jira. Ibsaatu jira jechuudha. Firmaatatu jira jechuudha. Nama Waaqayyoo tokkoof jechuudha. Kanaafi dubbii kana Waaqayyo akka nuu ibsuuf hin qaranna. Gooftaa Waaqaa lafaa ulfaadhu. Dubbii sagalee kee kana qulqulleettiidhaan maqaa Yesuus Kiristoos anaaf obboloota tokkotti dubbadhu. Dubbiin kee kun haala kamiin illee tun qabamin qulqulluu hafuura keetiin hiikamee maqaa Yesuus Kiristoosiin gara kootiif gara obboloota kootii akka dhufuuf maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Lola dubbii kanarratti kan banu yoo jiraate ergaan abbaa ormaa maccafuurri dukkanaa hojiin seexanaa maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiitiin kan rukutame haa ta'u. Qulqulluun dubbiin sagalee kee kun anaaf obboloota kootiif dhorkaa tokko malee maqaa Yesuus Kiristoosiin sammuu keenya keessatti hafuura keenya keessatti kan galmaa'e haa ta'u. Wanti ta'u hundisaa garuu ulfina keetiif haa ta'u. Haleluuyaa. Galanniif ulfinni guddaan immoo bara baraan siif haa ta'u. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa isin haa eebbisu. Warra dhuftan baga nagaatiin dhuftanii dubbicha kana akkuma amma dubbisee
erkin dubbise warri seentanii raajii Daaniiel boqonnaa 6 lakkoofsa 19 kaaseetaniyyuu hanga 23 dubbise. Ganama akkuma lafti bari'eenidha. Mootichi ka'ee ariitiidhaan gara boolla leencaa dhaqe. Mootiin gara boolla leencaa kana ariitiidhaan ka'ee dhaqu kun maal godhe durasaa jechuudha. 16 irratti namichi kun yookiin mootiin kun waan tokko dubbatee ture. Kanarratti mootichi abboommiin Daaniiel boolla leencaa keessa akka buufamuuf mootichi Daaniieliin Waaqayyo kee inni ati ittuma fuftee waaqessitu si haa oolchu jedhe. Boolla leencaa keessa buusaa qeedha. As godana irratti immoo dhufeetiyyuu si oolchuu danda'eeraa jedhee gaaffii gaafata. Si haa oolchu jedhee dubbateeti si oolchuu danda'eeraa jedhe. Baay'ee namatti tola. Sagaleedhaan dubbate. Gubbaa irratti achi ulbaatanii ilaaltan 16 irratti si haa oolchu jedhe. Deebitanii asii immoo yeroo dhuftan immoo si oolchuu danda'eera. Mootiin kun maal godhee quba isaan mallatteessee taayitaa isaatiin guutummaa taayitaa isaa fayyadame jechuudha. Quba isaan mallatteesseeti kan inni Daaniieliin boolla leencaa keessa buusuu danda'e. Namni tokko callumasee abbaan hundi fedhe tokko boolla leencaa keessa buusuu hin danda'u seera akka abbaa seera abbaa taayitaa qabuudha jechuudha. Maaliif jarri warri dhaqanii hadheessan mataan isaanii iyyuu namicha taayitaa qabu kana bukkeetti kan itti hadheessan jechuudha. Namicha mootii kana bukkeetti kan itti kan isaan hadheessan eewwan hadheessan Daaniiel waaqayyoo isaa duwwaa waaqeffatuuf hadheessan itti naafanii karaa argatan dhabanii. Ituu Daaniiel mattaa fudhata ta'e karaa mattaatti dhaqu. Ituu Daaniiel hojii miidhatee hojii balleessa ta'e karaa hojii miidhaatti dhaqu. Namni waaqayyoo Daaniiel garuu karaa hundumaan guutuudha. Kanaaf dhaqaniitiyyuu waaqa tolfamaa. Namni tokko guyyaa 30 keessatti gara eenyutti akka hin saganne yaa mootii seera baasedhaniitiyyuu boolla leencaa keessaa buufamu namni gara biraatti sagadee argamedhan. Waan baay'ee isin dhibuu Daaniiel jechuudha. Lakkoofsa 10 irratti caaffata maalii dubbise mallattoo waan qabu kana boolla leencaa keessa buufama. Namni gara kamittillee kadhate. Sa jedhame erga dubbisee booddeedha kan inni dhaqee kadhata isaa akkuma isaa duriitti guyyaatti al-sadii kadhate. Namni waaqayyoon amanatu, namni waaqayyoon hirkoo isaa godhatu, yeroo hundumaa namni waaqayyoon qabeenyaa isaa godhatu. Wanta waaqayyoo wajjin qabu kaayyoo isaa irraa hin deebi'u jechuudha. Kaayyoo isaa irraa hin deebi'u. Kaayyoon nama waaqayyoodhaa, waaqayyoon waaqessuudha. Kaayyoon nama waaqayyoodhaa, waaqayyoon kadhachuudha. Warri jallootaa, warri amootaa karaa baay'eedhaan nama hadheessuu danda'u, nama xiqqeessuu danda'u, lola namarratti banuu danda'u. Haa ta'u malee waaqayyo gooftaan namicha kana duukaa ture jechuudha. Nama kadhataa kana. Boolla leencaa buufamaaf jedhamee mallattoo mootiidhaan chaappeffamee isa argee isa dubbisee dhaqee kadhata. Sinin bugaru. Maal jechuu barbaada? Daaniiel nama waaqayyoon amanatu sababa ta'ee fi mallattoo mootii kan irra caala. Waaqayyoon hundumaa caala. Waaqayyoon kadhadhee, waaqayyoon amanadhee boolla leencaa innaan bu'ellee nyaatamu isa jedhu amantii akkasiis qaba jechuudha. Waaqayyoo kana callumannee amananna miti jechuudha. Wanta dhufee jiru dhufuuf jedhu sana hundeeyyuu na oolcha. Na oolchas na oolchuu baates warri hiriyoota Daaniiel immoo jechuudha. Na oolchas na oolchuu baates jedhanii warra ibiddatti dabarsanii of laatanis turaniiru. Hiriyoota Daaniiel jechuudha. Afurri Daaniiel keessa jiruuf afurri hiriyoota Daaniiel keessa jiruudha. Afuran sodaannedha. Jecha mootiin sodaatu. Waan mootiin baase sodaatu maaliif jennaan waaqa waaqotaa waaqa mootii mootii gochuu danda'u. Waaqa mootii moosisuu danda'u. Yoo barbaade immoo moosisuu dhiisuu danda'u. Isa ajjeesuu danda'u. Isa jiraachisuu danda'u. Akka ta'e warra beekanii waaqeffatan turan. Kanaaf
jarri kun maalifi biyya sana keessatti biyya kam keessatti kan isaan kana godhan biyya Yerusaalem biyya Israa'el keessatti miti biyya ormaatti galaa ta'anii kan hojjetu jechuudha. Galaa ta'anii warra Waaqayyo isaanii mul'isan. Warra galaa ta'anii yeroo hundumaa alaabaan isaaniidha alaabaa amantii kan ta'e. Alaabaa Waaqayyo mul'isuu danda'u warra akkati qabatanii adeeman. Warra hojiin agarsiisan turan biyya galaa keessa biyya galaa ta'anii boojii keessa ta'anii boojii amanii qaniitiyyuu biyya ormaa keessa ta'aniitu waaqa isaanii agarsiisaa turan. Naan mijatu gaafa biyyatti galu gaafa Yerusaalemitti galu waaqeffachuu hin danda'a. Asirratti immoo Waaqayyo haala isaas beeka akka itti jirus na beeka jedhanii warra seesan miti amantiirra. Amantii isaanii cimsanii warra qabatan turan. Hojii isaanii cimsanii warra hojjetan turan. Afuura addaatu Daaniyeel keessa ture. Afuura abiddi yoo baba iyyuu hiriyoota isaan mo'achuun abiddi yoo baba iyyuu kan sodaan afuura akkasiitu isaan kee ture. Abiddi yoo meeqa baba iyyuu hin qabnu nuun waaqa sanii waaqeffannu nu oolchu seeraniin nu oolchuu baan tus nuuni waaqayyoo keenya waaqeffachuu hin dhiifnu isatti dhaabne kanaaf hin sagannu jedhu turan amantii akkasii qabu jechuudha. Warra akkasitti waaqayyoon amanatan turan jechuudha. Eenyu warra hiriyoonni Daaniyeel. Daaniyeel immoo seerri baafamee mallatteeffamee caaffannii wayii isaatiin baafamee namni tokko egaa ituu kadhatu eebuutu argamuuf jira beektu yeroo muraasa booddee Daaniyeel namni tokko tu gara waaqa kamittillee yoo kadhate yoo sagade yoo argame guyyaa 30 kana keessa namni hundi gara keettaa sagadu. Kana ta'uu baatee jennaan boolla leencaa keessaa abuufamuu jedhaniiti mata duree kennanii fi miidhaa isarra kan isa geessisuu danda'u. Lammaffaa akka hin argamne gochuu kan danda'u hinaaftonni irratti walii galan Daaniyeel irratti. Jecha hinaaffaadhaan Daaniyeel irratti dubbatame jecha maaliiti? Waaqa isaa akka hin waaqeffanneef. Ituu inni jirbeenfatee waaqa isaa waaqeffatu galateeffatu ituu naraara qabatu warra arguu hin barbaanne warra agartuun isaanii waaqayyoon kadhachuu namaa dhalootaa hin jaallanne. Warra seexanoonni yeroo hundumaa ilmi namaa waaqayyoo duratti akka hin argamu hin barbaadu. Nama keessaa hongoree malaammaltummaa akkasii qopheessa. Waan baay'ee nama dhibu keessaa warra seexan itti fayyadame waan akkasii hojjetu. Warri meeshaa seexanaa ta'anii dhumi isaanii maal ta'a beektus badiisa ta'a jechuudha. Warri seexanaa fi ergaa dabarsaa oolan warri seexanaa fi umurii isaanii guutuu hojii seexanaa hojjetan dhumarratti eessa dhaqu. Mootummaa Waaqayyoo keessaa qooda hin qaban. Maaliif isin hin jechaa jira siif fakkaate? Warri Daaniyeel hin kasasan. Dhumarratti wanta isaan ta'an ija hojii isaanii argataniiru. Waan Daaniyeeliif yaadan sanatu isaaniif ta'e. Boolla leencaa keessa namni waaqayyoodhaa boolla leencaa keessa bulee tun nyaatamin. Mootiin itti mallatteessee dhagaa guddaarra gaa'ee mana isaa galee mootiin. Mootiin itti mallatteessee mana isaa keessa dhaqee galee mana isaa keessa rafuu dhaqee hirriban arganne nyaatan arganne waanumti tokkollee wanti isa jajjabeessu tokko mootiin arganne. Kanaafuu barii abboroodhaan ka'eetiyyuu. Ganamaan gara Daaniyeel isa boolla keessa bulee dhufe sagalee guddaadhaan sagalee yaaddoodhaan kan guuteetiin yaa Daaniyeel yaa hojjetaa waaqayyo jiraata jedhe. Waaqitti itti fuftee waaqessitu si oolchuu danda'eeraa? Eeyyee yaa mootii jedhaga deebisa. Namni waaqayyoodhaa deebii qaba. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Namni waaqayyo maal qabaa? Deebii qaba. Maaliif jennaan nama waaqayyoon amanatu deebii qaba. Waan dinni kee arrasi gaafatu mormaalan deebisan jedhin. Waan deebistu qabda. Gargaarsa waaqayyo sii godhe. Eegumsa waaqayyo siif godhe. Sirratti arga dinni kee. Maal siif godha? Wantanni siif godhummaa jireenya bara baraa si gasha. Sabiyya lafaa kanarraa duwwaa miti. Isa duwwaa lakkoofne miti jechuu kooti. Karaa waaqayyo warri adeemtan. Akka keeka waaqayyo karoora waaqayyo keessa warra jiraattan. Biyya lafaa kana keessatti yoo isinii ta'uu daadhaa baatillee. Naan taane baqqaa naaf oon taane akka beluufaa naa ta'uu dide. Sini ta'eera waaqayyo waaqessu caalaatti kan waan namaa ta'e tokko iyyuu hin jiru. Wanti namaa ta'u keessa namni waaqayyoon waaqessu nama milkaa'edha. Milkaa'ummaan hin jiru waan tokko siin taane maarsiif gareera seexanni nama keessa taasisuu danda'a. Milkaa'ummaan waaqayyoon waaqessuu caalu. Milkaa'ummaan waaqayyoon kadhachuu caalu. Milkaa'ummaan waaqayyoon galateeffachuu caalu. Milkaa'ummaan waaqayyoon araara gaafachuu caalu. Tosa tokko iyyuu hin jiru. Daaniyeel guyyaatti al sadii araara kadhata waaqayyoon. Araara gaafata waaqayyoon. Milkaa'ummaa guddaa argateera Daaniyeel. Lafa hojii isaatitti milkaa'ummaa qaba. Waaqayyo duratti milkaa'ummaa qaba. Maaliif milkaa'ummaa qabaata? Karaa hundumaan waaqayyo tusa duukaa jira.
biyya galaa ta'e biyya ormaa keessa taa'ee milkaa'ummaa argate Daaniyel. Maaliif Waaqayyo isaa wajjin jiraata. Akkuma haalaattiin jiraadhan jenne. Haala amma keessa jiru mijataa mitiin jenne. Mijates mijachuu baates jedhe. Ta'es ta'uu baates jedhe. Waaqayyo kun hin waaqeffadha jedhe. Addaanituun kutin Waaqayyoon na waaqeffadha jedhe namatti fufee ture. Kanaaf mootichi akkas jedhe. Baay'ee waan isin dhibu keessa mootiin sagalee yaaddoodhaan guutameetiin feeti gara boollicha isa Daaniyel keessa turetti yemmuu dhiyaate immoo sagalee guddaatiin yaa Daaniyel hojjetaa Waaqayyoo sajiraataa Waaqayyoo kee inni ati itti fuftee waaqessitu afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eera jedhee gaaffii gaafate. Si oolchu danda'eera gaaffiidha jechuudha. Mootichatu gaafata kana jechuudha. Daaniyeliin maqaa isaa waamee irratti mallatteessee dhagaa guddaarra kaa'ee boolla leencaa keessa gabbuusee akka achii ol hin baaneefi dhagaa guddaarra kaa'ee mallattoo mataa isaatitti mallatteessee seerri faarisii fi meedam galagala hin qabu isaan chaappessee gara mana isaa adeeme. Hirriba malee bulee ganama biroon dhufee yaa Daaniyel yaa hojjetaa Waaqayyoo afaan leencaa si oolchuu danda'eeraan nuti itti fuftee waaqessitu sun si haa oolchu jedhe dura yoo ol deebiin ilaalle lakkoofsa 16 irratti si haa oolchu jedhe asiin immoo dhufeeti si oolchuu danda'eeraa jedhee gaafata. Daaniyel immoo maal jedha laata? Daaniyel immoo wanta dubbate kana dubbii kanaaf deebii qaba jechuudha. Si oolchuu danda'eeraa hidhee gaaffii yeroo inni gaafate afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eeraa jedhe guddisee gaafate. Daaniyel deebisee mootichaan lakkoofsa 21 irraa jechuudha. Daaniyel deebisee mootichaan yaa mootii bara baraan jiraadhu baay'ee nama dhiba saboolla leencaa keessa bu'ee kan hin jiraanneef. Lamuu kan hin jiraanne carraa kan hin qabaanneef saboolla leencaa keessa mallatteessee buuseeniti iyyuu maal jedha beektasin Daaniyel namni Waaqayyo bara baraan jiraadhu. Lakkoofsa 22 irraa Waaqayyo koo ergamaa isaa ergee afaan leencotaa cobsiiseera. Kanaafis isaan ana hin miine. Anoo isaa duratti mudaa malee nan argame. Si durattis yaa mootii dabaa hin hojjenne jedhe. Mudaa hin qabu Waaqayyo duratti. Si durattis dabaa hin qabu. Awwaan balleessine Waaqayyoon hin waaqeffadde malee waa balleessaa hin qabu. Yemmuu na haadheessanis warri na haadheessan hamaa hojjedheetii miti. Anumaa tokko. Waaqayyo duratti mudaa hin qabu kan hin jedhee wawwaatu yookiin immoo falmatu Waaqayyo duratti guyyaatti al sadii. Karatasaaf galatasaa yookiin immoo araara Waaqayyoon gaafata hin galateeffata. Guyyaa guyyaatti inni guyyaa tokko keessatti ala sadii araara gaafata Waaqayyoon hin kadhata Waaqayyoon. Kanaafuu maal jedhee Waaqa koo duratti mudaa hin qabu. Si durattis immoo daban hojjenne. Lafa hojii koottis daban hojjenne. Rakkoo hin uumne. Nama tokko irra mataa fudhee yookiin immoo hojii miidheen argamne. Jechuu isaati daban hojjenne inni jedhu si bukkeetti daban hojjenne Waaqayyo bukkeetti mudaa hin qabu. Kanaafuu afaan leencaa ergamaa isaa ergee cobsiiseedha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Ilaa dhaggeeffadhaas waan lamatu jira. Waaqayyo afaan leencaa keessatti akka inni dabarfamee kennamee nyaatamu gochuudhaan miti. Akka isa duukaa jiru akka waaqni inni waaqessu isa oolchu itti agarsiisuudhaaf warra hadheessitootatti. Warra itti mallatteessanii afaan leencaa buusanitti boolla leencaa keessatti gad darbatanitti itti agarsiisuu jedheeti. Duukaan naqa hin argitu Daaniyel hin nyaatamu isinitti an agarsiisa jedhee amma kana hunda caala jedhee Waaqayyo. Kanaaf Daaniyel buleef hin bulleessa shakkii waan qabu mootichi sagalee yaaddoodhaan guutamee dhufe. Daaniyeliin sagalee guddaa waame jirtaa hidhee naan jira mootii bara baraan jiraadhuudha. Inni garuu halkan tokkotti. Akka leencaan caccabee nyaatamee buluuf garuu Daaniyel bulee akkasittiin jedha.
sanyaatamuuf darbate. Sa'a nyaatamuuf mallatteesse boolla keessatti boolla leencaa keessa gabbuuse dhagaa guddaa irra kaa'e irratti mallatteesse deeme. Isaan akka jedhe bara baraan jiraadhu. Bara baraan jiraadhu. Maaliif Waaqayyo koo ergamaa isaa erge afaan leencotaa cubsiiseera. Isaan hoo nan miineedhe. Namni Waaqayyo waaqeffatu hin miidhamu. Namni itti fufee Waaqayyo waaqeffatu hin miidhamu. Namni itti fufee Waaqayyo kadhatu hin miidhamu. Ammayyuu obboleessa koo itti fufii kadhadhu. Itti fufii Waaqayyo kee waaqeffadhu. Waan namni jedhu hin dhaggeeffatin. Hadheessitoota hin dhaggeeffatin. Sagalee warra hadheessitootaa hin dhaggeeffatinaa. Warra hadheessitootaaf iddoo hin kenninaa. Warra hadheessitootaaf yeroo hin kenninaa. Waaqayyoof yeroo kennaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Waaqayyo waa isinitti agarsiisa. Haleluuya. Waaqayyo waa isinitti agarsiisa. Hundaa danda'uusa. Waaqayyo waa isinitti agarsiisa. Afaan isa isinitti baname sana isinirraa cufe. Abbaan taayitaa mallattoon qaba jedhee irratti mallatteesse. Kan harka koo keessaa si baasuu danda'u hin jiru jedhee kan inni sirratti mallatteesse. Kan inni sirratti cufe. Cufaa inni sirratti cufe banee si oolchee banee achi keessaa si baase. Sasi hadheessas. Sasirratti mallatteessas. Sasirratti mallatteessisas. Akka si duukaa jirutti agarsiisa Waaqayyo. Daban hojjenne. Si durattis daban hojjenne. Mootiidhaan jedha. Muudaan qabaanne Waaqa koo duratti. Maalan godhe nan waaqesse malee Waaqayyootiin. Uumaa koo waaqesse malee maalan godhe. Maal muda maaliin hojjedhe. Maal cubbuu maaliin hojjedhe. Maali lafa hojii kootii si waajjiran keessa hojjedhu keessa maal daba maaliin hojjedhe. Yoo dhugaa ta'e malee soba maaliin hojjedhe. Maalan godhe. Kanaaf iyyuu jedhee Waaqayyo ergamaa isaa ergee afaan leencaa cubsiiseera jedhe. Maaliif cubsiiseera jedha. Leenca bukkee buleetu leenca afaan cufame argee haasa'a. Lafarraa ka'ee haasa'a miti. Daaniyeel ganaa yeroo keessa buufamaa jirutti iyyuu hin cubsiisa jedhee haasa'e miti. Cufamee argee haasa'e. Afaan leencaa cufamaa isaa argee bukkee bulee. Kun nyaatamiin bulee. Cufaa ta'uusaa maaliin argee? Afaan leencaaraa cufaa ta'uun isaa ituun nyaatamii waan buleef. Afaansaa itti banuu akka hin dandeenye waan argeef. Kanaaf Waaqayyo ergamaa isaa ergee maal godhe jedhani afaan leencaa cufsiiseera. Kanaaf isaan namiidhuu hin dandeenye jedha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Guddisee wanti baay'ee isin dinqisiifachiisu keessaa Daaniyeel maal godhee? Mootiin maal godhee? Daaniyeelis maal godhee? Daaniyeel akkas jedhe anoo si duratti muda malee hin argame jedhe mootiidhaan jechuudha. Mootichi immoo isaan booddee maal godhe ooluu isaatiif mootichi baay'ee guddis baay'ee gammade jedha lakkoofsa 23 irraa. Daaniyeel ooluu isaatiif maal godhedhaa? Ooluu isaatiif. Mootichi baay'ee gammade Daaniyeeliin boollicha keessa akka ol baafamuu fi abboome. Kana irratti Daaniyeel boolla leencaa boolla keessa ol baafamee waaqayyoosaa amanatee waan tureef miidhaan tokkollee isarratti hin argamne. Buluu isaatii fi afaan leencaa ooluu isaatii fi. Mootiin gammadee maal godhe Daaniyeeliin boolla leencaa keessaa baasaa jedhee ajaje. Duraani boolla leencaa keessaa buusaa jedhee ajaje. Amma immoo boolla leencaa keessaa baasaa jedhee ajaje. Maaliif? Namni ajaja. Namni nyaatamu siin jedhe. Namni nyaatamu jedhe. Namni abadu jedhe sirratti ajaja. Waaqayyo najanye. Waaqayyo immoo hin murteessine. Namni haa murteessu. Namni meeqayyoo ta'ee waa'ee keree murteesse. Waa'ee Daaniyeeli namoota biraa dhumeeraam. Hadheessitoota biraas dhumeeraam. Mootii isaa taayitaa qabu bukkeettis dhumeera. Garuu Waaqayyo bukkeetti hin dhumne. Kanaaf Daaniyeel hin bule. Hin nyaatamne. Kanaaf mootichi buluu isaatiif illee afaan leencaarraa ituu nyaatamiin buluu isaatiif mootiin maaliif gammada? Sulumayyuu fedhee jaallate miti. Daaniyeel mudaa hin qabu si bukkeetti jedhee jira. Waan Daaniyeel dubbate keessa mudaa hin qabu yaa mootii. Mudaa hin qabu. Daaniyeel akka mudaa hin qabne mootiin kun beeka. Mudaa malee hadheeffamee lafarraa kaasee warri hadheessitoota hadheessanii akka boolla leencaatti keessa buufamu kan goosisanii warra hadheessitoota isaati.
warra isa jibban, warra isatti naafan. Malee Daaniel wama tokko mudaan qabu. Ee'u bukkeetti, mootii bukkeetti. Kanaaf mootiin mudaa qabaachuu dhabuusaa beeka. Akka inni mudaa hin qabne beeka. Akka inni balleessaa hin qabne beeka. Nama akka qulqulluu ta'uusaa beeka. Nama laphee qulqulluu ta'uusaa beeka. Daaniel lammii Waaqayyoo, Waaqayyoon kadhachuu, hojii isaa hojjechuu. Waaqayyoon kadhachuu, hojii isaa hojjechuu. Waan gara biraan beeku. Nama irratti hamaa murteessuu hin beeku. Nama ammeessuu hin beeku. Nama miidhuu hin beeku. Waaqayyo bukkeetti mudaa hin qabu. Mooticha bukkeetti dabaan tokko illee hin qabu. Waama tokko dabaan hojjenne. Namni akkasiifaallee hin carraa afuu qaba gaa. Waaqayyo waaqarraa gad bu'ee nama kanaaf. Boolla keessa bu'eetu, boolla keessa galeeti, tu Daaniel keessa hin galin jechuudha. Tu Daaniel hin darbatamin jechuudha. Chaappaasa kan waaqayyo, waaqayyo bukkeeti, waaqayyo maal chaappese beettu, Daaniyeliin hin nyaatin jedhee afaallee hin caatti mallatteesse. Maarraa doonaa maaskeeree beediya. Halleluuyaa. Mootiin leencaa na nyaatamu jedhee mallatteessaa miti lafarra taa'ee. Waaqayyo waaqarra taa'ee afaallee hin caarratti akkas jedhee mallatteesse. Ilaa Daaniyeliin hin nyaatin jedhee afaansaa dirgam godhee cufe. Waaw. Halleluuyaa. Awo dirgam godhee cufaama. Safoon uffate kun foon qabeessa ta'e seexanitti fayyadamee sirratti mallatteesse cufasa waaqayyo waaqarra taa'ee maal godha beettusin innis immoo chaappaa qabaam waaqayyos chaappaa qabaam hamoonni chaappaa qabu hadheessitoonni maal abdatu yeroo hundumaa mootiin wanta inni gochuu danda'u waan mootiin hojjechuu danda'u mootiin kana gochuu hin danda'a jedhanii dhaqanii sobaan namarratti dhugaa ba'u. Waan tokko miidhaa tokko isinirraa yoo ga'uudhaa baatan warri diinota keessaniidha warri isinirratti miidhaa barbaadan warri isinitti naafan jechuudha abbaa taa'itaa bira dhaqanii isinirratti mallatteessu. Akkas akkas haa ta'uu mala baasu mala irratti qopheessanii nama kana irratti. Namni waaqa kamittillee gara waaqa kamittillee sagadu inni maal haa ta'uudhaan boolla leencaa keessa buufamu dhaniin. Kan ilaa ayyandaa akkasii qabatan ayyandaa boolla keessa buusu ayyandaa boo leencaa nyaatamuuti baatanii gara nama waaqayyoo gara guyyaatti arsadii. Waaqayyo bukkeetti mudaa hin qabu mooticha bukkeetti immoo daba hin qabu daba tokko hojjetee hin beeku. Ofiin dhugaa ba'a namni kun namni waaqayyo ofiin dhugaa ba'a ragaan barbaadu maalin hojjedhee beekame meeqotti oliinaa somnaamee hin jenne akkas jedhee si oolchuu danda'eeraa Daaniel jedhee waamee gaafannan akkas jedhee dubbate nuufuma isaatiif Daaniel nuti mataan isaa jechuudha. Yaa mootii jedhe ani jedhe waaqayyo duratti jedhe mudaan qabu jedhe si duratti jedhe daban hojjenne jedhe kanaafu jedhe waaqayyo ergamaasaa ergee afaan leencaa cubsiiseera jedhe. Ameen. Gaafa gubbaarra namoonni sirratti diinonni sirratti walii galanii lafa kanarratti jechuudha. Silaanuu lafa kanarra jirra lafa kanarra immoo hamaamatu jiraama. Achi deemi as deemi hamaamatu jiraama malaammaltummaatu jiraama wanni si miidhu meeqatu jira. Namu mataa gartu nama gartuun kee argu kanattiitti fayyadama seexanni immoo waaqayyoos nama fayyadama seexannis nama fayyadama. Dhaqeetuyyuu nama taayitaa qabu tokko bira dhaqee sirratti mallatteessisa. Waaqayyoonni abbaa taa'itaa irratti gooftummaaf waaqummaa qabu immoo gubbaarra taa'ee maal godhe beektusin waa'ee Daaniel kana yommuu ilaaltan jechaadha. Gadi bu'ee dhaqeeti boolla leencaa keesseeneeti afaan leencaa irratti akkas jedhee waaqayyo mallatteesse Daaniyeliin hin tuqin Daaniyeliin hin nyaatin jedhee afaansaa irratti mallatteesse eenyu waaqayyo. Mootiin taa'itaa isaatiin maal jedhee mallatte guyyaa 30 kana keessa waaqa kamitti nama tokkoon sagadin. Warri hinaaftuun immoo achiin ijaa ba'uuf Daaniyeliin. Daaniyeliin yeroo hundumaa kan tibisiisa godhu tokko jira. Hojii isaatii guyyaatti al sadii araara ni gaafata waaqayyoon ni kadhata. Karaa biraan nama tamu jechuudha. Kanaaf kana hunda irraa ilaalanii dhabaniiti iyyuu qoy namicha kana karaa kana miina. Namichi kun waaqa isaa jaallata. Namichi kun waaqa isaa kadhata. Isa kana yoo dhiisuu dadhabilas makanaaniiti lafaan isa geenyaa jedhan. Nama waaqayyoon kadhatu. Nama fuula waaqayyo barbaadu nama dheebuu waaqayyo yeroo hundumaa waaqayyoon dheebatu biyya gala biyya boojuu keessa taa'eeti sayyu yeroo isaatti guyyaa tokko yeroo hin jira gaaf tokko gaafa Yerusaaleem faara qunniin sirriitti kadhadhan jenne biyya boojuu keessa taa'ee biyya waaqa tolfamaa keessa taa'eeti qajeelummaadhaan waaqayyoon kadhata ture mudaan qabu waaqayyo duratti ni kadhata lafa waajjira isaatiitti immoo dabaa tokko hin hojjetu. Ofiin falmataan arge maal jedhee falmataanu waaqayyo bukkeettadhe mudaan qabu jedhe si bukkeetti waan tokko daban hojjenne jedhee itti dubbate mootiinis ni gammade beektu bultiima isaatiif afaan leencaa irraati hafee buluu isaatiif
Radona mas. Hallelujah. Yesus Kristus goftar. Abo kasmetim dubin. Akara horidi notar asamiti. Ika Yesus Kristus in kamalate famte ati. Namak osamiti. Abunte vera sirati malatese. La fa wansi go sitin fakatin. Abunte vera sirati malatese. Motuma wakayo kesa bute wansi ba siba sitin fakati. Sin malatanganke. Motuma wakayo te galurafi. Chapans rajru. Ika Yesusita. Wow, hallelujah! Iki Yesus, humna of kesa kaba. Si ol kesa bute na mabasa. Rada mantola, hallelujah! Hallelujah! Oga kumla madura ene Yesusi, lafakan ratet ige turam. Igi sunie turam. Nama isa ambitame, nama isa tikabame, nama igicha kesa gale, hundu marati humna kaba. E sabute si basa abbe. Karakam kesa esuma sen atuma ke abute si basa si duka dema tumati dadabdu itumati mamtu na ajjun injuru setan itino si duka dema challe semiti igi fayana ga nangalo wanni to ko yo qalame male holichi qulqulichi yesus kristos kan sib qalame akka holat kan sib qalame iga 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 bishani makate iga Yesus kesa inni angalesun. Ana ratum nakaba, sirratum nakaba. Si vaisu danda, biyila fa hamar. Daniel malvalde se jarakenya, waka yon karate male. Khat esu toni maltani, hinafton nin maltani sa. Maltani warri sinat esan jaran. Waka yon waka setan male. Demtan yosani narrasine, dangasani on imine. Silanu, yero kosa, yero tabisa fa waka yon jindabar sitani. Ya Musa na ci wamper bada rawatan si waqay rutti kuftani mal ballestan ski me barbada isan mid of yom sa ganta bafatan maaf sa ganta tibafatan hinaftani maaf sa ganta bafatan daniel ratti yeros in ratti wal gay goda ta waqay gubba waqarra sa andiga za da ba gantos hallelujah baye na matat waqay lo lara gota jabare de musen sirri rabbo waqay lo lara si lo lam naaf lo lam walitti busa Trukuta baka. Sirota. Hallelujah. Amen. To benchamar. Sertin fakatin. Warri waakayo waakasan. Warri waakayo abdatan. Yero kamitile re waakayo san duka jira. Baya wana sin. Dibu mwati kum malchere beto sin. Gafa malate se bolla kese gabbusum. Aljara irrati malate se. Waakayo ke. Enne jara ta tifufte waakasu siya olchu jere dem. Jere irri barafuda na ninjirtu ere waakayo. Namako. Namako fute kan sibuketi kan nabuketi muda hinkamne kan debano jenne bolle len jabufte mal ribijratin jere nyatin le dofde finyannese hinunnasi hramnes henjeru namonni namota qajela ballesani namota qajela midani cinachu tikorrafani bulu barwadu henjeru waqayatu waqarra kay wanta taif ate sarri barafta Waqayyo yu waye nama qajeela waye Daaniiel sanaf yero sana keessatti jechuudha waqayyo waqarra waqayyo sala yu rafu arraga nama waqayyo biya ormaa keessataa'e biya galaa keessataa'e booji amaatu biya ormaa keessa biya waaqatul famaan guute keessataa'eti maqaa waqayyo waame waqayyoon kabachiisa isatti boolla leencaa jira eessa waqayyo namichaaf riba kenna hinjiru taayitaa tirkatee namichoori Malato sati malati se agagudara kae seira medoni faris kanjera mukani galagal famne seira bara sana kete chama tu rasana tu irate chape se tu mak anza e bifo mumale wakayo wakajra tarim mo akas gudi chapa mari rati chape se sini tifakati afan lin charati kai nila ke chape se afan ketin funyan ketin danielin hinsumfatin jere tu rati malati se Unkan nyatumiti insumfan. Foli sayu insumfan. Foli dan jatuh. Foli dan. Insumfan. Endan jauh. Coba mat. Malato moti duwa miti dubin. Malato sagubawa karati. Sawak ayo malate se falen carati. Hergama wak ayo ta falen cacu fejade Daniela si darata. Kanafu olu zati. Wak ayo wana menatif jara. Danieli. Wak ayo sa nigalatif pati jara. Wan baye sindi bo kesati baye want sindi kesisu ol madani elif yokrimo sadani el olfa mekanafi motichi darios wantani dubatu jira
lakasira mora lakobse de mijarati kuno ani abomi basira namni gutuma motuma ko kesa jab waqayyo isa kan daniel hasodat isa duratisi ha ollatu inni waqayyo jirata barabaran abata motumman motummansa matuma imballefo barrimot ichas uma inqab inni didami torbara inni inolcha inni hoofkalchas inni banti waaqaa keessatti lafa irrattis melekkita in argisiisa dinqi in hojjeta asirratti yaadan qaba daaniyeliin harka leencaa keessa inni oolchee isa jedhe amen halleluya eewutu lallaba amma beettusin daari'os isa afaan leencaa keessatti akka inni nyaatamu mallatteessutu afaan leencaa keessa oolu isaatiin kan isa oolche immoo lallabaa jira jechuudha lallabaan ittiin jedha waamaa miti isin kan fedhe kan barbaadan jedha dubbiin galagaleeti waaqa daaniyeelituun lallabuu argina waaqi daaniyeel oolchaadha hoofkalchaadha jedheetu dubbata mootiin kun daari'os jechuudha waan akkasiidhaa bulchaa biyya sanaa keessatti yookiin akkaataan achi keessatti hariiroo biyya siyaasa biyya sanaa keessatti wanti akkasii takkaa ta'ee hin beeku raayidoon sabiidha halleluya amen jira waaqayyo akkasiin waaqni waaqeffannaa akkuma kanaa dhachuudha reedaa lafaas halleluya kan daaniyeeliin afaan leencaa oolchee harka leencaa kan oolchee daaniyeeliin isa waaqeffadha hambeessisa baaseera afaan garagaraa gad dubbattan namoonni hundumtiyyuu nama kan taatan kanas keessa jiraattan biyya baabiloon keessa jiraamu namni hundi keessan kanas jira jirtan namni hundumti keessan warra hadheessitoota amma sassaabeessatti naqe beettusin warra hadheessitoota daaniyeel jecha warra daaniyeeliin hadheessan maatii masaanii ija wali qabeeti sassaabeetu boolla leencaatti gad darbati maaliif beettusin qilleensa irrattiti ol utaalanii qolataniiti nyaatan jedha. Warra daaniyeeliin hadheessan hadheessitoota jechuudha. Warra daaniyeeliin hadheessan maal ta'anii afaan leencaa yookiin boolla leencaatti gaafa gadi darbamanii qilleensa irratti utaalee leenca gabuu buleedha yaadan qaba. Akkumaan salphaa asirratti fakkaati. Afaantu cufamnaan malee daaniyeeliin bushuu barbaade miti. Tuuleencaa sa'uu danda'e tuuleencaa gaafanne maaliin godha afaantu na cufame sokossuu hin danda'u. Alanfachuu miti afaan koo banuu hin danda'u sunfachuudhaaf hin danda'u jedha qaqqabachuuf harki isaan hojjetu sunfachuun funyaan isaan hojjetu banamuuf afaan isaan hojjetu harraabuu hin danda'u waaqayyootu isa qabe akkasiin waaqayyo akka kana godha warra si kennaniif sodaadhu warra si dabarsaniif sodaadhu warra si dabarsan warra si kennaniif sodaatiin warra dabarsanii si kennaniif sodaadhu dhugaan sitti maayira waaqayyo warra dabarsanii si kennan. Warra dabarsanii si balleessu jedhee si laatan dabarsee isaanitti si laatu isaaniif yaadde isaaniin hin sodaatiin isaaniif sodaadhu maal ta'anii hadheessitoonni kuni maatii isaa ijoollee isaanii ijoolitti qabamaniiti boolla leencaatti gad darbaman yookiin leencaa nyaataman kanaaf hin ta'u dubbiin akka kana jechuudha kanaaf eeggachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha daaniyeel garuu baay'ee waan sin dhibu keessaati akkanuma kana dubbiseetiin iyyuu hin xumuraa. Yesus Kiristoos gooftaadha bara daari'os mooticha bara qiiroos mooticha faaris keessa daaniyeel kanaaf jireenyi wal qixxaateef amen aboo jireenya jechuun yoo jiraataniidha miti reega daaniyeel jira nyaatamne jireenyi maal ta'ee fi wal qixxaateef bara mooticha daari'os kan bara qiiroos salphaa miti. Salphaa asirratti hin fakkaatin dubbiinsa ulfaataadha. Namni waaqayyo wajjin jiru namni waaqayyoon qaratu hin sodaatama hin sodaachisa malee kan akkuma kanatti akkuma salphaatti nyaatamu miti. Abbooma fedhe nyaata miti jechuudha. Qaaruu abbaa fedhe lixuu hin danda'u isin jechuudha. Hin nyaatamu namni waaqayyoon qaratu aboo afaan diinaa lixuu hin danda'u ilkaan diinaa jala taa'uu hin danda'u namni waaqayyoon qaratu hin jedhe. Namni waaqayyoon amanuun jedhe daaniyeel maal ta'e jedha waaqayyoon waan amanateef afaan leencaa oolee afaan leencaa keessaas baafamee warri hadheessan sassaabamaniiti afaan leencaatti kennamanii isaanii hin nyaatamanii daaniyeel maal ta'e
jireenyisa wal qixxaatee fi kanaafi waaqayyo jara kana haa nyaatamanii fi yookaan immoo Daaniel haa nyaataman jedhee takka karoora isaan turre. Inni si nyaatu si marka jira. Inni si nyaatu arraba keerra jira. Namarratti murtee murteessin sitti galagala. Boolla namaaf qotte keessa dirgim jettee seen taa'e gad hin qotin jechuma keessattuu boolla si'a qottu gadi fageessitee hin qotin jedha. Oromoon oroo dubbatu gadi fageessitee hin qotin. Abbaa seenu hin beekaniiti gadi fageessitee hin qotin. Kanaafi ijoollee eeggachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Namni waaqayyoodha waaqayyo wajjin ta'a. Waan ta'u waan arginuutiin waan dhageenyuutiin dhaabachuu qabamuu tasan dandeenya. Namni waaqayyoon kadhatu keessumatti oolchuu danda'a ooluu danda'a. Waaqni Daaniel kadhatu as Daariyoos dubbate kana. Daariyoos ofuma isaaf dubbate. Oolchuu danda'a. Hin oolchaa hin hoofkalchas. Isa kamtu waaqa isa kan Daaniel isa Daaniel guyyaatti al sadii jilbeenfatee fi kadhatu sana. Araara kadhata. Baay'ee waa isin dhibu keessa asuma kutaa kana keessatti jechuudha. Boqonnaa jaha. Lakkoofsa kudha irratti dhintee ilaaltanii caaffanni kun mallattoo mootiidhaan mallatteeffamee erga chaappeeffamee chaappaa turre jira jechuudha. Chaappaa seeraa faarisii fi meedonii faaris kan jedhamu kun galagala hin qabu. Namni kana jala maal hambisuu danda'u hin jiru jechuudha. Isa kanaan mallatteesseeti isa inni laxxafe yookiin immoo isa achitti kaa'ee dhaqee dubbise eewu Daaniel. Namni waaqa gara kamitti sagadu inni kun afaan leencaa buufamu jennaan inni immoo dhaqee akkuma isaa durii guyyaatti jedhaa har sadii waaqayyo isaa araara karateedha. Warri hadheessitoonni marattee maal goote beektu siin karaa qaawwaa dhattee ilaalte. Yerusaalemitti balbala isaa banate waaqa isaa duratti araara karata ture hin karata ture. Kara du'aabbee waaqayyoon karadhu waaqayyoon galateeffadhu araara gaafadhu. Amma bara kana mee barri kun baay'ee hamaadha. Yeroo kadhata dhaaban miti yeroo araara dhaaban miti araara gaafachuu jechuudha. Yeroo hammina dhaaban yeroo nama dheessuu dhaaban yeroo dabarsanii nama laachuu dhaaban yeroo kanaadha. Dabarsitee nama laatiin nama nadheessin taayitaa isa qabutti obboleessa kee hin laatiin ani hin danda'u ani humna ittiin qabu jettee nama nadheessin sobaan namarratti dhugaa hin bahin boollicha sanatu guyyaa tokko siif ta'a. Kanaafi baay'ee yeroo itti of eeggannu barri kun bara hamaadhaa yaa ijoollee hammeenyi baay'ateera. Jallinni baay'ate agartaniitti yoo ta'e jallina hojjechuuf jennaan baay'ee isinii milkaa'ummaatu jira miti eeggadha. Har'a yeroo milkaa'ummaa jallina hojjechuuf jennaan har'a isinii milkaa'ee borimmoo isiniif ta'a wanta ta'eef. Tokko jettanii lama jechuun tasuma oolu. Namarratti erga tokko jettee inni lammaffaan kan kee ta'a. Kanaatiif obboleessa koo obboleettii koo baay'ee eeggachuun nu barbaachisa jechuudha. Barri kun bara dhumaadha. Maaliin beektu hammeenyi humna dabalaa jira baay'ee. Jibbi baay'ataa jira. Namni sirriitti wal arrasaa jira. Walarrabsee waan ittiin walarrabsu iyyuu dhabee waanuma ittiin walarrabsu iyyuu dhabee uumaasaatti ol deebi'ee achi walarrabsa uumaasaa yoo rabsaa jira karaa ofiisa dhumaatiin jedhe karaa ofii eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Dubbiin waaqayyoodhaa eeggachuun si eegaadha. Eeggachuun si eegaadha. Kanaafi baay'ee eeggachuun barbaachisaa jechuudha. Nutti hin fakkaatiin jechuudha. Yeroo hammeenya hojjechuun milkaa'ummaa argannu hammeenya hojjechuudhaaf jettanii harka keessan hin jabeeffatina harka warra hammina hojjetanii waaqayyo cabsuutii jira. Kanaaf eeggachuun baay'ee nu barbaachisa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Isaan yeroo kanaa qabu asuma irratti hin xumura. Eebbifama. Namni waaqayyoon kadhatu, namni waaqayyoon amanu hin oolcha hin oolas. Waaqayyisaa immoo hin oolcha hin hoofkalchas jedheen asumaan xumura. Eebbifama naa jiraadha.